Mee wallistootan habashootaa keessaa arra ka addunyaa irraa gale mee tokko eeyseera. Nas yoo jechuu yoo rabbummaan addunyaa irraa oofe malee ilmi namaa ka oofe. Ashama ashama, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya kan Oromoo, kan Muslimaa kanarra jiraattu mara? Arraan sana durriin alee maal dubbachuu deemaa jirtanii? Akkasuma YouTube kiyya akkuma seentanii subscribe, like godhaa, shareis godhaa. YouTubeni YouTube keessan waan ta'eef miidiyaa keessanii akkasii. Oromooti yaa qaqqaalee, arraan sanaa waa'ee artistii Aadam Haarunii fi waa'ee artistii Elemu Oliiti isaan lamaan isin qabdee dhufe. Sagantaa biraarraa viidiyoo lama sadi ol isinii mara jee yaada qaba. Torbee kana hedduu akkasii chaanaa irratti bootu hin jiru. Akkasuma egaa waa'ee artistii Aadam Haarun yoo furtanii, artistiin Aadam Haarun yeroo duraatiif wallisaa beekamaa qaroo hawaasaa ture. Namni beekna jiru Aadam Haarun keessaa fi alaanis jechuu, warri musliimaa warri kiristaanaas numa beeka Aadam Haaruni. Namni kun yoo umriin guddatee waggaa 60tti dhiyaate, keessa 60 bira dabree rabbiin umrii ta'ee dogoggoraa si qaba. Namni gisee guddate egaa basaabasa qayyaansan santuu nama dhufa. Uummanni keenya, wallisaan keenya kun waggaa dheertuu, yeroo dheeraa, ganna dheeraa Oromoof laffaa ture. Biyya namaa gaafa jirus waa'ee saba isaa gammachuu fi gadda ibsu ture Adam Haruun. Namni hin beekne jiru jechuudha. Sanumaafuu kalaxa inni takka lama dubbate jaanii social media karra olii gad oofu turan. Yaa nama keenya, kun maali? Akkana ta'uu hin qabu. Artistiin Adam Haruun nama kabajamaa, nama beekamaa, uummata biratti, hawaasa biratti jaalatamaa ture. Irraan tana gaa dogoggoree tuqe hanga san jee waan jee. Kanumaafuu yoo inni gabbee dhiifama jennes, nama guddaa gaa, namni guddaan qaalii fi malee kan namaa dhabu waan taateef dhiifama godhaaf. Akkasuma mucaasaalleen gabbee dhiifama isin gaafata Oromooti ijee dhiifama isin goona jaan maal namatti jechuun balleessuun ni jira. Akkasuma tolchuunis numa jira. Aadam Haaruun gaa nama waggaa dheeraa isiniif karaa aartiitiin, karaa qabsootiin, karaa bifa adda addaatiin uummata keenya, hawaasa keenya tajaajilaa ture waan ta'eef, waa'een Aadam Haaruun, arrabni Aadam Haaruun online kanarraa akka dhaabbatu, social media kanarraa akka dhaabbatu isin jaa uummata keenya. Akka nama takkaatiin dubbadhe, yoo warri natti aaru jiraates akkasumatti keessaan dhiifama isin jee. Haa ta'u, namni kun dogoggora ni qaba. Dogoggora isaa sirreeffate, ni sirreeffadha jee. Ilmi isaatis bakka badii abbaa kiyyaa naaf fudhataa jee jira. Sanumaafuu gaa uummata keenya, waan artistii Aadam Haaruun kana fakkaata. Waan artistiin Aadam Haaruun yoo geejii naarrooyyaa akkasii. Lammaffaa isatti aanu wallisaa jaalatamaa fi kabajamaa beekamaa uummata Oromoo biratti wallisaa Elemu Ali jechuudha. Gammachuu fi gaddaa fi gammachuu wal qabsiisuu fadheeti wallee albaama haaree kan dalagee jira kaasiin boodeemu. Akkasuma social media irratti agaruu jirtan, YouTube isaa chaanalii inni irratti argamu takkaanis dhaqaa subscribe, like, share godhaa fi haa wal jajjabeessinu uummata keenya. Maaliif yoo jettanii, ati akkuma seentan kaarraa Habashaa irra gattu ixee ilaalin, kaarraa Afrikaa irra, kaarraa Ameerikaa irratti kanamaa sunuma daawwattaa keenya kanaas daawwadhu. Maaliif viidiyoo tana wanni waraabu jiruuf, yookaan gaddaan gabbuu jechuudha. Kaanis gammachuun gabbaa akkasina fakkaate. Yoo kaanitti aartanii kaanitti gammaddan jechuu barbaadeeti. Akkasuma egaa nama uummata biratti, hawaasa biratti nama qabsaa'aadha. Akkasuma warri Oromoo dalagu hedduu uummata keenya rabbii umrii haa dheeressuu manguddoo jechuu kiyya. Sanumaafuu namoonni tokko tokko waan joos hin dhabu, waan kan nuun qabu, waan joos hin dhabu. Warri Aadam Haarunfaa keessattuu ol baatanii yoo arrabsanii. Seenaa Aadam Haaruun uummata gurguddaa waggaa 50 olii beeka malee. Aadam kun bara wallisaa jechuun bara 73 irraa 70 irraa eegale fakkaatti. 1973 ilaa har'a akka Awurooppaatti bara 2024 jechuun amata waggaa 50 meeqa dura. Kanumaafuu namni dulloomuu danda'a. Basaabbasuun itti dhufa. If wallaaluun itti dhufa. Kanumaafuu uummata keenya kanumaa isiniin jaa, wanni biraan jiru irraa viidiyoo bakka adda addaa dhaqee isinii maruu deema. Maaliif jettanii, akkasuma akkumatti beeknu, akkuma duraanis san qabsoo keenyas adda hin dhaabne, waa hedduu jira. Uummata keenya, guyyaan isarra Jumaadha. Jumaa baraksimaa jechaa viidiyoon keenya kaarra. Kanumaa fakkaatu. Egaa uummanni Habashaa yoo baratanii artistoota fi yoo dalagees hin salphisan, gadi baasan. Akkasii uummanni Habashootaa gadi baasan. Wanni jeef uummata kanarraa wanni dubbachuu fedheef, jajjabeessuu qabna aartistii Oromoota jechuun qaroo hawaasa abdii guyyaa baruu. Uummanni keenya egaa walitti kofluu miti, waliif kofluu, waliif gammaduu jechuu fedheeti. Uummanni Habashaa kabajaa isaa walii qaban. Arsiin biyyoota adda addaa irra jiranii akka mootummaatti ilaalamaa jecha inni dubbaterra akkana fiiganii, jala fiiganii, social media kanarra olii gad oofanii, olii gad namu ajandaa godhatee itti jira. Nuti wanni balleessuu qabnu, uummanni keenya, uummanni Oromootaa warreen Oromiyaa balleessuu yaada qaban irraa balleessuu qabna malee, badii kanaa xiqqoo xiqqoo kanaa sana yoo ittiin gadi baane, ittiin gab jechuun waan artistoonni keenya dalagu ittiin kofalti. Uummanni biyya biraatu maal nuun jaa? Nuti Oromoon saba bal'aadha, saba of danda'aadha. Kanumaafuu waan akkana kana aadii fi uummata keenya irraa kalaamaa badaa yoo boo jiraate, haaluma salphaatti karaa nagayaatiin dandeenya. Maaliif yoo kana jiru, Oromoo yoo makmaaktu dhuufuun marii qabdi na jooytu yaaniini. Sanumaafuu namni keenya yoo marii qabaate, tasgabbii, jaalaaf kabajaa, akkasuma waliif tumsuu qabaate, hammeenyi tokko tokko hin dhaga'amu. Uummatatti dhageettii hin qabu. Maaliif hin qabne? Yoo nuti waliif duulle, isaan nurratti hin duulan. Nuti waliif duulle jechuudha. Uummanni jechuun gamoo keenya jiraatu, uummanni biyya keessaa kan biyya alaa kan biyya keenya keessa jiraatu xiyyaa nu qabata. Yoo nuti isa kaa kanaa wallaahi dhugumatti Aadam Haaruun nama hedduu shusha an ajaa'iba natti dubbachuu qaanfadhee firaa use. Maaliif hin use? Wani nutti use sababiin qaba. Miidiyaan yoo namuu FB kanarraan, social media kanarraan, karaa YouTubaatiin yoo kana deddeemu maal na fakkaate, na qaanfachiise. Nama keenya hanganumatti nama waggaa hedduu jechuun 99 si hojjete badii guyyaa takkaatiin akkana qaanessu. Namni keenya yoo 99 bahee dalee guyyaa takka gabbaate tola isaanii daleeyye haya jee fudhatan. Arra Aadam Haaruun jechuun 99% dalage. Jechi tokkichaan kun hafaanii boo akka kalaxaatti isatti illee fakkaate, isatti illee tolee, yaada qabu ibsate, koomiin xaanni kun irratti hin ka'u. Wanni irra koof hin jiru. Akkuma jechuu yoo gad deebite akka hawaasaatti akka jechuu akkuma ni jira badiin ganda kee mana kee isaan. Ummanni keenya, keessattuu warreen artistoota waggaa 50 ol warra sirbe akka Elemoo Alii, warrumaan dubbi jiru kana jechuudha. Akka Ubriyaa Dheeressuu, Alii Maamad Diimaa kana, warreen akka Adam Haruun kana biraamtaa godhuu fedhii birraan du'ee jira. Akka nuyi goobanaa kanaa jira. Warreen umri isaanii guutuu aartii keessa fixe. Kan jiru maqaa dha'uun ni beektan. Abdii gammachiisu jechuun abdii fuula duraatti godhudha malee, jajjabeessuudha malee waan biraati miti. Warreen du'es gaa uummanni keenya gurguddaan jajjabaan Rabbi raamtaa godhuu fi uummanni keenya uummata saba bal'aati. Ummata baratee barsiisurraa keessattuu dubbii kana sirrumatti jechuu amma hirriibaa kee elemooliitis akkasuma torbee takka lama goo jira. Torbee takka kara lamaa siqu jira. Egaa wallee albaama isiniif dalage jechuu eenyuuf dalage? Oromoodhaaf dalage, nama biraatii miti. Aartii jechuun guddistuu hawaasaati waan ta'eef. Kanumaafuu hadaraa uummata keenya, warreen keenya, warreen aartistoota, akkasuma warreen qabsaa'ota keenya jajjabeessuudha malee jecha isaaniitiin mataa keessa dhoni kalas ati maari dalayde, gaafa akkana akkana, gaafa akkana ati maari dalayde, arras deemtee Oromoon irratti oofeta, arras deemtee maariin irratti oofeta, arras deemtee mitiqishan irratti oofeta, kana dhiisi, keessaa bee. Mana kun mana gartee mana gabrummaati, kuni mana gabrummaa keessaa beeti, mana ifaa seeni, mana ifa adii keessa seeni. Ati dheengadda biyya ka godhaa turte ati hin je'in. Kana yoo gabbee sa'aatii gabbee Oromoof dhugaa hojjetetti harka dha'eef, sa'aatii gabbee Oromoo irratti Oromoon miidhaa raawwatte harkatti dha'e. Haa boo biyya keessaa fadhees harkatti dha'e, sa'aa dhugaa dalagetti harka dha'eef. Kanuma, wanni biraan jiru. Namni gaa waa lama qaba, tolaa fi badii. Akkasuma kan addunyaarra jiraatus waa lama, jireenya gubbaatii fi kan jalaa gaafa inni du'e jechuudha. Akkasuma gaarummaa fi hammeenyummaa qaba namni, ilmi namaa jechuudha. Wanni kana dubbachuu fedheef dubbii Adamaaru kun hedduu takka nama akkana nama rooraasa jechuudha. Yookaan gammachuun dhufu isuma duwwaan itti ililchaa miidiyaan gargaraatis numa haasawa. Aadam Haaruu kanaas yoo guyyaa takka inni bahee dalagee akka maaliif haasawan gorsu qaban keessaan dhaqanii ola Aadam ati kuttee jiru yoo interviewn godhinaa nama keenya yoo feetan. Yaamtanii interviewn godhinaa, nyaachiin hin kuchiisinaa uummata keenya. Afaan rasaasatti hiitanii hin kuchiisinaa. Maaliif kuchiifa? Hin barbaadu, waan akkanaa kan hin barbaadu. Nama waggaa 50 ol, waggaa 60 seenee yaamtanii interview godhinaa nurraa. Warri aartistoota Oromoo lafarraa duguugu jiru warra interview kana, wallaahi billaa dhugumatti interview goota yaamtanii. Oduu ati nama kanaa maaritu olola sobaatti himtanii interview gootan ummata kee an wanni isin as gubbara dhugaan dhugatti warra umriin isaanii waggaa 55 bira ol kute interview irratti akka dhiyaanne waan isinitti gammaddan, waan isinitti bashan isiniif dalagaa gaafa waggaa san geetti jireenyuma hanga addunyaarra jiraatu kana arra deemaa boru deemaa kan beenye narraa hin kuchiisina. Rabbi sodaadhaa ummata keenya. Nurraa hin kuchiisina, afaan bineensaa irratti hin afaan rasaasa irratti tanii hin dhayinaa nurraa ummata keenya. Maal kun faayidaa isin hin qabu. An Oromoo, miidiyaan koo Oromooti. Maarree wannummaan feetee wanni hiccitii ummata keenya, ummanni keenya waa hedduu agaree waa hedduu obsa deemu jira. Osoo madaa asirraa osoo godaannisa qabuuti akkana maal taate yoo ta'e si baasee siin himu yoo diinaa waa hedduu jira jechuudha. Kanumaafuu namni yoo miira keessa galee dubbatu, namni keenya kun waan miti kiyya miti ati maarree waan hin fudhan waan akkanaa kana. Gaafa kaan akkasii yaamtanii hacaa farda adabadhaan irraa. Micaa goota leenca akkasa kuchifta Hacaaluu Hundeessaa. Mee wallistootan habashootaa keessaa arra ka addunyaa irraa gale mee tokko eeyseera. Nas yoo jechuu yoo rabbummaan addunyaa irraa oofe malee ilmi namaa ka oofe wallistootan habashaa haarisa qaba, askara jala deemanii eegan. Yoo inni shaara deemu, yoo inni karaa deemu jala deeman, yoo inni bakka mana dhugaatii dhaqu jala dhaqan, kasakkaraanuu deemu jechuudha. Dhugumaan dhugatti kasakkaraanuu deemu jala deeman. Nuti gaa keenya kuni yoo akka fedhe beekaa, hanga fedhe dandeettii, hanga fedhe ittiin dhaga nama keenya maaliif hin dhaga'amnu namni keenya nama keenya biratti? Ni jira warreen sila ajandaa godhatanii warri biyya kana Oromoo bulcha jee irra dhiichisuu fedhu akka fedhatti yoo taaskii koru yoo hatta waan balali'aa koru keessatti ol ka'ee maal akkas ni gartan warra habashootaa. Qilleensa gubballee addunyaa kan akkana godhuu ture. Maaliif isin kombolchuu yaadan mallee nafxanyaan? Hattaa mootummaa biyyattii maqaa tureessan. Kunirraa maali? Jecha takkaaf Aadam Haarun gabbaatee mixiqqisha waan fadhaa jiru interview man godhin asi nama keenya waggaa 55 ol interview man godhin waan fadhaa jiru yoo interview gootu yoo yaa yoo afeert waan fadhe jee waan fadhe usanta waan fadhe dubbatee waan fadha gabbaatan iraan haaseenaa. Gaduma baatee iraan haaseen. Duraan yaamtanii haasofsiiftan haasoo kee feenattanii gaafa inni karata tokko dubbate gayyaatanii akka nama isaa tolu akka nama si jiraachisu duratti.